باب الإسراء. Aya kana jennaan baabul israa bil janaazati jechuun dhugaadha garte. Baaba kana gartee duba gaa janaazaadhaan daddafuun waajib godhamuudhatti nuu dubbatan jee. Janaazaadhaan fiiguun daddafuun waajib godhamuudhatti nuu dubbatan jee. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Wani qaran kun wayyaa asilaa janaazaa takka aboo ganda kana keessaa nu hima. Janaazaa takka ganda kana keessaa nu himani. Wayyaa ani wani qaree kun. Iyyaa jedhan. Haaya kanannaan janaazaadhaan daddafuu waajib godhamuudhatti nu dubbatan gara qabriidhaa abbaa nagaa'e. عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي راوديس قال نبي ربي نجاسرعوا. أسرعوا بالجنازة. أسرعوا يجون أريها بالجنازة يجون جنازة دان أريها موجة. فإن تك صالحة. جنازة دان أريها يجون فإن تك يجون أما اللي قلت جنازة سيوتات. صالحة. صالحة ججون تغاري چراقت ونفتات ميتان سن تغاري چراقت وتات. فخير. فخير ججون دغانا فهناك خير أچغاري ناجرا فيه. تقدمونها. فهناك خير ججون أچغاري جرا فيه. تقدمونها إليه. تقدمونها ميتا سن دور ستن إليه ججون غر خيري سني تدور ستن. وإن تك. قدر سيدا غاري دا غر خيري سني تدفتني جيشتن. وإن تك سوى ذلك. وإن تك يجون يوتات سوى ذلك يجون وان خيرين تيوتات نفانو مانو مكان تاو جبولي شري مكان تاو جببت تو سوى ذلك يجون دغانا وان خيرين تيوتات. فشر. أكننا فشر فهي شر ججون سينو هم توراج. تدعونها. تدعونها تدعونه يجون ميتا سلف خيسن. الرقابكم. رقابكم قتيتي تيسن الراد الدفتني جيستني في الرالب خيسن. تدعونه يجون أما اللي قرتي دوبا كنامي ميتا سلف خيسن الرقابكم قتيتي تيسن الراد الدفتني ديمتنيني أورينسي والا مندب yoo namtichi warra kheyriidhaa ta'e gartee kheyrii isaatti daftanii geessine yommuu namtichi gartee duuba gaammallee nama hamaa ta'e hoo sharriidha inni nuyi sharrii daftanii firraa lafa keessan jechuu sharriin gartee duuba sharriin kabaatuufis gaariin taatu daftanii firraa lafa keessanii waa lamaan kanan dhabu lamaan kanarraa gartee duuba gaammallee waan jecha gartee duuba gaammallee asruxu biljanaazati jenje. متفق عليه. بخاري مسلم ترون ولي قال في رواية. في رواية لمسلم. رواية فخير. كخيزة نجرا. فخير. فخير جتون نقال وهناك خير خير أتجرا ويقام فهو خير إن خيري دا جتو إن نو خيري دا. تقدمونها. تقدمونها إسيسا ندور ستن عليه. عليه. عليه جتو خير سنرت دفتني دور ستن جتو روانتون ريفو إليه جتيمي هنگا اختلاف لفظي داتيمي يمان تنغلت دوما ميتا دان ددفون غلت دوما ملي واجب جتو إذا ميتا غلت دو ميتا غرمون ربا تمتي ملي waan biraatiin gartee haala daruuraa yoo taate malee waan biraatiin hin baatamtu jechuun meeytaa taruma gartee fuudhan lafti gabaabbattuu dheerattuu meeytaa taruma fuudhan hunda gurmuurra wanta makiinaarran kaayan jechuudha. Makiinaarran kaayanii yookaan waan birootti fe'anii gartee hin oofanii maali malee gurmuurratti ba'atanii litakuuna jechuudha duba gaa cibratan lilmuctabiriin warra gorsuuf gartee duba gaa gorsa akka taatu. Namtichi niin har'a gurmuu irratti hin deemu kun namticha akka kiyyatti miila lamaaniin durra deemuu ture jechuudha yaadata namtichi. Yaadannoo tana akka harkatuudhaaf jecha gartee duba gaa gurmuu irratti ba'achuu barbaachisa malee wanta makiinaarra kaa'uun kun hin barbaachisu. Makiinaarra kaa'uun bara aadaa warra dhiyaate ni sodaatan meeytaa tan yaadannoo tana jireenya kana nurra booreessitii jedhanii ban namni duunaan biraa baqatanii. Namni duunaan wayii bira taa'anii biran taa'anii akkasi gartee jireenya nurra booreessitii jedhan meeytaan tun namni beektu hogguunsuma bira gangalatee kaduu kan harmootiin itti dhuftu hoggaa garte wilii bar jiruun sitti hin toltu qaamni isaa jiru. Warra faranjii kan warra faranjootaa kan warra faranjootaa kanaatu akkas dalagee aadaa kaafirtoota warra garbii kan. Haaya kan yoo haala daruuraadhaa taate malee meeyta makiinaarran kaan. Sii galee maati. Gaafa makiinaa hortees makiinaa meeytaa jedhanii galtee yoo halaala geessite malee makiinaa meeytaa jedhanii bitamtee qayee hunda guutuu teessi. Dhedheertuun sun beeyta. Dhedheertuun akka dhedheertuun sun bitamteeti qayee hunda guutuu teessi. Bilisoomnee huuyi jedhanii har'uma bilisoomne jedhanii warri dur meeytaa ijaa makiinaa irra si harkaan darbinii hin jedhe. Haaya maal jettan? Eeganoon. وعن أبي سعيد Sunnaan gartee الخدري رضي gurmuma irratti الله ijaa'u. عنه Yoo daruuraan dhuftee fageenyi faan bakka san deemnee meeytaan gahuu hin dandeenyu jechuun faan gartee duuba gaa yoo irra nama keeysifte malee haala daruuraa yoo taate malee meeytaan gartee duuba gaa gurmuma namaa irra ba'atamti jechuudha. Haaya. قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول Nabii Rabbiin ta'e kajuwata إذا وضعت إذا وضعت الجنازة الجنازة Hoggaa janaazaan duuba gaammallee kaayamte jechuudha bootaarraa fuudhamtu keessa hoggaa kaayamte jee. فاحتملها Qopheeffamtee الرجال gartee duuba gaammallee bootaa silaa namni gartee irraa fuudhee gurmurra kaan. San yoggaa kaayamtee فاحتملها الرجال isii baate الرجال. Dhiirti hoggaa isii baatan على أعناقهم jechuun morma isaanii irratti hoggaa baatan je. أن الذين يحملون jechuudha duuba gaammallee الميتة هو الرجال لا النساء. Dhiiruma malee dhalaadhaa miti. Dhalaan gartee duuba gaa haala daruuraatti. Bakka dhiirtii dhabamtetti yoo taate malee gartee duuba gaa hin ba'attu jechuun abboleen sun. فإن كانت صالحة Aaya kanaan dhugaadha gartee duuba gaa mallee فإن كانت jechuun meeytaan sun yoo taate immoo jee. صالحة Edaa bakkitti baatan ammaas gurmuu irratti jechuun nuu galee gaa akkuma adii saree fuuti. Aaya kanaan dhugaadha gartee فإن كانت meeytaan sun yoo taate صالحة jechuun ta gaafa duniyaa jirtu gaarii carraaqqatte yoo taate jee. قالت قالت isiin ni jetti jechuudha gartee قدموني. Meeytaan sun ni jetti jechuudha. قدموني قدموني jechuun mee dafaatii gartee na duursaa na geessaa jetti immoo gara dalagaatiyya. Dafaatii gara dalagaatiyyaa na geessaa jetti jee. وإن كانت غير صالحة Jechuun yoo taate غير صالحة jechuun ta gaariin ta'in taamtuu carraayte yoo taate jee. قالت قالت jechuun dhugaadha gartee isiin ni jetti. لأهلها لأهلها warra isiidhaa warra isiidhaan deemuun ni jetti jechuudha warra isiin deemuun ni jetti. Isaan illee dhaga'uu baatan gaa. Rabbiin hin dhageessifne gaa ilma namaati. Isaan illeen dhaga'uu baatan ni jetti يا ويلها. يا ويلها Wayyaa halaaka lubbuu tanaa أين تذهبون أين بها. تذهبون بها أين تذهبون بها isii tanaan eessuma deemtan jettiin jee. يسمع صوتها يسمع ni dhagaa صوتها sagalee siidhaa tawaywaattu san ni dhagaa jee. كل شيء شيء wanni hundinuu ni dhagayaa إلا الإنسان Ilma namaa malee duuba gaa ammallee ni dhagaa jechuudha riwaa biraatti إلا الثقلين jechuu jira gaa إلا الثقلين jinniinsii malee ni dhagaa jechuudha jira gaa ibboleessu hayya ولو, ilma namaa malee sagalee waywaataa san ni dhagayaa. ولو سمع ولو سمع الإنسان الإنسان ilmi namaa odoo dhagayee لصعق jechuun silaa naasurraa dhuma jebboleessu silaa naasurraa dhuma jechuu gartee duba gaa edaanuu amma gaa ruuhuma keessaa baate harkan malee haala eega ruuhin baate isa mudatu ee harkaniire hin agarree bara kanaafuu gartee duba gaa odoo iyyansaa fi waywaata isin waywaattu kana dhagee naasuudhaanii hoggasu dhuma kanaafi gartee duba gaa Rabbiin hin dhageessisin jechuudha. Amma gaa nuti gartee duba gaa amma waan isiin jettu gartee duba gaa beeyne بوعد الصادق المصدوق baala gartee duba gaa ammallee بإخبار الصادق المصدوق jechuun rasuulli dhugaa dubbatu nu odeessuudhaani edaa meeytaan akkana jetti jechuu beeyne. رواه البخاري. البخاري jechuun Bukhaarii odeesse immoo jee. باب التعجيل باب التعجيل jechuun baaba kana jarjarsuudhatti nuu dubbatan jee. قضاء الدين الدين jechuun dhugaadha mugoota galchuu daddafuudhatti nuu jarjarsuudhatti nuu dubbatan jee. عن الميت عن الميت jechuun meeytaarraa mugoota galchuu daddafuudhatti nuu dubbatan jee. والمبادرة مبادرة jechuun ammaas. Daddafuun sunnaa godhamuudhatti nuu dubbatan jee. إلى تجهيزه. Ilaa tajhiizii, gara isa geggeessuudhaatti daddafuun waajib ta'uudhatti nuu dubbatan jee. إلا أن يموت. Illaa an yamuuta almayyitu, meeytaan sun yoo ka du'e taate malee jee. فجأة. Fuja'atan jechuun du'a diingataa ka du'e yoo taate malee jee. فيترك. Fayutraku jechuun inni ni dhiifamaa. حتى يتيقن موته. Inni diingata du'e sun duuba gaa ni dhiifamaa, hattaa yutaqqanaa, hamma duuba gaa yaqiinfamutti mawtuhu. موته. Duuti isaa hanga yaqiinfamutti duuba gaa ni dhiifama jebboleessoo. Maraan maramee duuti isaa gartee hamma yaqiina ta'utti booda aanfama jechuudha jee sun gaabboleessoo hayya. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Rabbii irraa odeesse, qaala, nabii Rabbii ni jee. نفس المؤمن. Nafsul mu'mini jechuun dhugaadha, lubbuun mu'mina ammoo lubbuun namticha amanee jee. معلقة. Mu'allaqatun jechuun hidhamtuudha, mahbuusatun, hidhamtuudha ni'maa jannataarraa jee. بدينه. Bidayni jechuun dhugaadha, sababaa mugoota isaa kaysi irra jiru saniin hidhamtuudha jee. حتى يقضى Sawaa'un عنه. Qallat deenu jechuudha oo kasuraa guddaa tahuu, deeniin sun xiqqaa tahuu gartee duuba gaammallee numa dhoorkiti jechuudha. سبحان الله يا بريز، اللهم أد عنا الديون هيا. حتى يقضى عنه. Akkannaan dhugaadha, hattaa yuqdaa anhu jechuun ammarraa galfamutti duuba gaammallee nimaa jannataarraa duuba gaa hidhamtuudha jechuudha jebboleessoo. Rawaahu. رواه الترمذي وقال حديث ترمذينا حسن. Odeesse, وقال ترمذي نجي حديث حسن. Jechuun hadiisni gaariidha jebboleessoo. والحديث حسن كما قاله الترمذي jechuun akkuma tirmiziin jette hadiisni dhugaadha hasan jebboleessoo. وعن Yammaan tana gartee duuba gaa lubbuun muminaa gartee duuba gaa akkasii ya hidhamtuudha jebboleessu irraa hidhamtu. Riwaa biraa keessatti gartee الآن بردت جلده, الآن بردت جلده jechuun dhugaadha, gartee ammaan tana gartee kalloonsaa amma qabbanooyte jechuun qixaanni marraa dhaabbate jeen, qixaanni marraa dhaabbate jeen edaan qabruma keessattuu itti qixaaxamanii jechuudha ta'e. Amma kuni gartee duuba gaa akkanaami. آية كان دغانا أما كان من أخذ أموال الناس يريد أداء أدى الله عنه. Horii namaa namni fuudhe, يريد أداء jechuun nin galcha jechuu fedhaadhaa ka fuudhe, أدى الله عنه, rabbiin irraa galcha jechuudha jira riwaa biraa keessatti. Kun immoo gartee duba gaammallee ni hidhamtiin jee akki jennuuni kuni nama gartee hogguma fuudhuu horii namaa balleessuudhaaf ka fuudhe. ومن أخذ أموال الناس يريد إتلافها أتلفه الله, rabbiin isa balleeysa jechuun sun gartee duuba gaammallee kuni ka gartee duuba gaammallee fuudhee galchuun niyatin, odoo galchuun niyatin gartee duuba gaa kabiraa du'e nama sani baana, yookaan saahiba deeynii biratti gartee duuba gaammallee waan deeynii san galcha iggitii irraa dhiisee kabiraa du'e kan ta'ini jechuudha. Sun gartee duuba gaammallee hin hidhamtuuf. Nabiyyiin rahana jechuudha duuba gaammallee درعه في 30 شعيرا, maali, suguda 30 yahudaarraa liqeeffate. Liqeeffateeti qoloo gartee duuba gaammallee bira dhiisee biraa du'e jechuudha. Waan sani waan gartee duuba gaa qoloon sun qamifni sun gatii suguda 30 gartee duuba gaa gahee waan irraa hafuu jecha namni eegas galchees hin jiru. Qoloon ammallee Tal Abiib keessa jirti jedha. Aya, maal jettan? Huccuun rasuulaa sun barakaa. Maal jettan? Aya, nama galchuun niyatinii jettan hin gallee nu yaasin. وعن أسيد بن وحوه رضي الله عنه أن طلحة بن البراء رضي الله عنه مرض. Xalaam ibn Baraa ibn Caazib kan jaaniin rabbiin irra isaan lamaan irraa jaalatu مرض jechuun ni dhukkubsate jee. فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin rabbii isan ni dhufe. يعوده. Isa gaafachuudhaaf jecha duuba gaatti dhufe jee. فقال. فقال ni jee. إني لأرى. Nabiin rabbii ni jee, إني لأرى jechuun ani waan yaadu jee. طلحة. Xalaata jechuun Xalaa ilma Baraa kana waan yaadu jee. إلا قد حدث به الموت. الموت jechuun duuti isatti dhufee malee waan yaadu. فآذنوني. Du'aa dhiyaate jechuun yaadaa, فآذنوني jechuun meena beeksisaa jee. به. به jechuun. Jechuun du'a isaa na beeksisa, hoggaa inni du'e du'a isaa na beeksisa jee. Wa'ajjiluu. Wa'ajjiluu bihi jechuun dhugaadha, isa kanaan daddafaa jechuun agartee gara awwaalchaa daddafaa jee. Fa'innahu. Fa'innahu sha'aniin. Laa yanbaqii. Laa yanbaqii jechuun hin barbaadamu jee. Lijiifati muslimin. Lijiifati muslimin jechuun raqa nama muslimaa tokkoof hin barbaachisu. An tuhbasa. An tuhbasa jechuun hidhamuun yookaa tursiifamuun hin barbaachisu beeyna zahraanee Beeyna ahlii. zaharee ahlii. Jidduu gartee warra isaa lamaan iddutti jidduu warra isaa lamaan idduunatti tursiifamuun hin barbaachisu. Fuudhamee gartee duba gaa warra isaa kaa akhiraatti geeyfamee qabriin kaayame. Warra isaa kaasii kana biraa deemee fe'atee immoo kana biraa fe'atee wayi dubbisuu danda'a wili isaanii wajjin hin jiru bar. Akkasi gartee duba gaa ammallee idduu tana tursiifamuun hin barbaachisu ammallee hin barbaadamu jee obboleessoo rawaahu Abu Daawuda. Abu Daawudii hadiisa kana odeesse wasakata anhu jechuun gartee duba gaa walam yaxkum alee bishee kan waa takkallee irratti da'iifaa sahiihaa gartee duba gaa ammallee hasanii irratti murtiin kennin akkanumatti dhiise. Laakin hadiisu jechuudha duba gaa da'iifun jechuudha gartee duba gaa ammallee hadiisni gartee duba gaa sananni isaa da'iifa. لأن عروة لأن عزرة جتشورة أو عروة بن سعيد الأنصاري جتشورة أو الأنصارية وأباه مجهولان ملي عزران بن سعيد الأنصاري كان جانيني في أبان سات سعيد سنيزي مجهولان يجون ولا لمودا تناف قد دين ضعيفة يجو أمو قد دبقى إسراء الرد دين خنم دبريتو وجانوتا Edaa israanni waajibaa gartee daddafaniiti meeytaa awwaalan jechuu irratti wantaatu hadiisuma dabreetu nuu ta'a jechuudha. Santurraa nu duroomsa. Baabul maw'izati. Baabul maw'izati indal qabri jechuun dhugaana gartee qabrii bira nama gorsuun karaa godhamuudhatti nuu dubbatan baabu mashruu'iyyatil maw'izati indal qabri. Bakka qabriidhaan nama gorsuun karaa godhamuudhatti nuu dubbatan jee. An Aliyyi radiyallahu anhu qaala kunnaa fi janaazatin. Qaala Aliyyi ibn Abii Xaalib ni jedhe kunnaa fi janaazatin jechuun dhugaadha gartee duba gaa ammallee janaazaa takka keessa taane jee. Fi baqii'il qarqadi. Fi baqii'il qarqadi jechuun dirree baddannoo heddummaattu keessatti jechuudha dirree baddannoo heddummaattu san keessa janaazaa keessanni taane jee. Haataana Maqaa Rasuulu. gartee duba qabroota Madiinaati Baqiul Qarqad jechuuni. Hayyee. Haataana Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Rasuuli Rabbii nu dhufee Faqaada. gadi taa'ee. Waqaadnaa hawlahu. Waqaadnaa hawlahu jechuun maddii isaa gatetteenye jee. Wama'ahu. Haala isaa wajjin jirtu miqsaratun jechuun. Fanakasa. Fanakasa jechuun dhugaadha duuba gaa Rasuulli mataa isaa ni gad qabee. Waja'ala. Waja'ala jechuun dhugaadha ni seene jee. Yankutu. Yankutu tattaraaruudha seene bimiqsarati jechuun ammallee qazaraa isaatiin jee. Summa qaala. Eeganaa duuba gaa Rasuulli Rabbii ni jee. Maa minkum. Maa minkum jechuun isinirraa waan taane jee. Min ahadin. Namni tokkollee waan taane. Illaa waqad kutiba. Illaa waqad kutiba jechuun yoo katabame malee jee. Maqaaduhu. Maqaaduhu jechuun dhugaadha gartee duuba gaat qubsumti isaa jee. Minan naari. Minan naari ibiddarraa kataheefi jee. Wamaqaaduhu. Wamaqaaduhu jechuun qubsumti isaa jee. Minal jannati. Jannatarraa katahe yoo katabame malee waan taane jechuun agartee duuba gaamal. Ibiddarraayis bakka akkasii akkasii ollaa abaluu qubata jechuun kataba. Jannatarraayis gartee duba gaa ammallee bakka akkasii akkasii gartee duba gaa ollaa bakka akka ollaa abaluuti qubata jechuun katabama. Bakka san lachuu keessaa gartee duba gaa manni siif qabama jechuudha. Bootaan ni qabamti bakka lachuuti. Faqaaluu yaa Rasuulallaahi. Faqaaluu ni ja'an yaa Rasuulallaahi yaa ergaa Rabbii. Afalaa nattakilu. Irraa afalaa nattakilu irkannuu alaa kitaabinaa. Alaa kitaabinaa. Galmee teenya ta garaa haadha teenyaa san keessa taate san irratti irkannuu ja'an jee yoo shaqiyyummaan nuu katabamtee silaahuu gartee warra ibiddaati. Yoo gartee duuba gaammallee sa'iidummaan nuu katabamtee silaahuu warra jannataati. Kanaaf gartee ofirraa solmatti irkannee wanada'u al-amala jechuun dalagaa dhaamaa qabnaami ofirraa dhiifnuu jedhan jechuudha. Aayya. Faqaala. Silaa booddee gartee duba gaa gara galmee teenyaatti deebina. Firraa dhiifnuuhi jedhan. Faqaala. Qaala ni jee imaluu i'maluu. Jechuun dalagaa jee. Fakullu Fakullun muyassirun jechuun cuftummaan ilma namaatuu muyassarun laaffifamaadha jee. Limaa khuliqa lahu. Rabbiin laaffisaa limaa khuliqa lahu waan uumameefiif laaffifamaadhaatii dalagaa jee obboleessoo. Laal amma gartee duba gaa namuutuu silaahuu Rabbiinuu waahuma uumameefirra kaayaa jechuudha. Waahuma uumameefirra kaaya. Sanuma qabsiisa. Kalaas gartee duba gaa isin dalagaadhaaf numa hawwaati yaaddamaatuma deemaa je dalagaa irraa harka fudhannaa miti. Dalagaaf yaaddamaa deema. Fakullun muyassarun limaa khuliqa lahu jechuun namuu wahuma uumeefi gartee wahuma uumameefiif laaffifamaa je obboleessu. Sanuma Rabbiin jaalachiisee gartee kana itti fufsiisee jechuu gartee sanuma filachiisee jechuuf deemaa bara. Sanuma filachiisaa Rabbiin dirqii wayitti nu oofu jira. Filannoo teen laalaa bar. Sanuma filachiisaati itti deemaa jiru. Zakara. وذكر تمام Raawwiin ni الحديث dubbate tamaam alhadiisi jechuun guutuu hadiisaa ni dubbate jee. متفق عليه. Bukhaarii Muslim turan walii galee jechuudha jee hadiisa sangaa. باب الدعاء. Akkanaan naan dhugaa raartee duba gaammallee kanaan naan hayya ikhtiyaara isaatiin deema gabrichi jechuu gaa dirqiidhaan itti oofamu. Baabu du'aa'i lilmayyiti jechuun meeytaadhaaf du'aa'ii godhuun gartee karaa godhamuudhatti nuu dubbatan jee. Ba'da dafnihi. Ba'da dafnii jechuun eega meeytaa san awwaalanii jee. Walqu'uudi cinda qabrihi. Jechuun tattaa'uudha gartee itti nuu dubbatan inda ammallee inda qabrihi. Bakka qabrii meeytaadhaa san tattaa'uudhatti nuu dubbatan jee. Sa'atan. Sa'atan jechuun yeroo gabaabduu takka tattaa'uudhatti nuu dubbatanii. Liddu'aa'i lahu. Liddu'aa'i lahu jechuun dhugaan isaaf du'aa'ii godhuudhaaf jee. Walistighfaari. Walistighfaari araarama kadhachuudhaaf. Walqiraa'ati. Jechuun qara'uudhaaf jecha tattaa'uudhatti nuu dubbatan jee. An Abii Amri Tattaa'uun karaa waqii. godhamu jechuudha. Haayya. عن أبي أمر وقيل أبي عبد الله وقيل أبو ليلى عثمان بن عفان رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم Jechuun nabii Rabbii ni ta'e. إذا فرغ Idaa faraqa jechuun yoggaa raawwate من jee. دفن الميت Awwaalcha meeytaadhaarraa yoggaa raawwate. وقف عليه Waqafa alayhi jechuun dhugaadha qabrii isaa san gubbaa ni dhaabbataa jee. فقال Waqaala ni jee istaghfiruu li استغفروا akhiikum. لأخيكم. Obboleessa keessaniif duuba gaa araarama kadhadhaa jaa jechuudha jee obboleessa wal jalaa qabuudhaa miti. Zikran jamaa'iin hin jirtu gaa gaa hoggu hundaa'uu gartee duuba gaa bakka takka tokko Allaahumma ighfir lahu warhamuu Allaahumma ighfir jara jechuun jala jechuun hin jirtu. Istaghfiruu li akhiikum jechuun atiis lafumaa kaatee jaa keetiin. أنا أستغفر الله اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له وارحمه اللهم tana jechuun adduma addaan haa jettu yoo sagaleen walitti dhufte dantaasiiti gubban walitti dhufte suni gartee duuba gaa akkanaami zikrii irratti walitti qabamu ja'amti malee zikrii wajjin jechuun ja'amtu jechuudha namuu gara fiitiin itti moo gara fiitiin itti oofeemi ammoo gartee duuba gaa tokko je'ee kun jalaa jechuun bidaa sun dhorka. Ol fudhatanii jechuun gaa istaghfiruu li akhiikum jechuun ol fudhattuu gadi qabduunuma ta'a kalaas gartee duba gaa yoo ol fudhattees yoo gad qabdeesuma haaya suuta jettu. Kunoo inni nutti hin jiru. Wasaluu. Alaa seela qabla almaxar jaan odoon roobni hin roobne galaana horii hullaalan jaan. Ee bar galaana horii hullaalaniin jee anuma eegiga. Wasaluu lahu. Maal jedhan? Wasaluu lahu. Wasaluu lahu jechuun isaaf kadhadhaa tasbiitaa jechuun ammallee jecha raggaatiidhaa qabachuu yaa Rabbi jecha raggaatii qabachuu isaaf kadhaa jee. Fa'innahu. Allahumma sabbituu bilqooli saabitii kanarraa fuudhanii bar. Ayee wal jalaan jaan malee gartee duba adduma addaan du'aayii godhaniif takkittii tana eeggachuun barbaachisaa bar. Fa'innahu wanni jarri suufiyyaadhaa kun qilleensa qabatanii turan. Biyya teenya tana keessa keessaa'u qilleensa hedduu qabatanii turan. Aadaan jirtu aaduma isaaniiti malee wanni jijjiirame takka takka malee takke ammallee. Maaliif wal jalaa jechuun zikrii wal jalaa jechuun tana isaantu isa aadaa isaaniiti. Yaa jijjiiruu qabna. Zikran jamaa'iidha jaamti moo zikran jamaa'iin jaamtu zikran jamaa'iin azikrul jamaa'iyyu bid'atun wal ijtimaa'u ala dhikri fadiilatun. Ijtimaa'uun ala dhikriin fadiilaadha jenne akka amma dura dubbanne. Zikrii bakka takkaa taa'anii zikrii namuu sagalee fi baasee ifumaa godhuun humaan qabdu. Laakiin gartee duba gaammallee nama tokko je'ee nama jalaa jechuun suni gartee duba gaammallee bida'aadha jechuudha. Hin galle amma. Bakka tanatti gartee duuba gaammallee zikran jamaa'ii fi ijtimaa'uun ala zikrii jira. Zikran jamaa'ii fi al ijtimaa'u ala zikrii. Ijtimaa'uun ala zikriin baabu xilaqi zikri kan jennu san. Dowrii zikrii kan jennu zikriidhaaf jecha wali qabaman. Ammoo gartee duuba gaammallee zikran jamaa'ii jechuun wal jalaa fuutee akkasitti oofuu san. Aya ta'liimalleef hin taatu jedhan waan san godhuun yoo bakka zikriitti ta'liima jettee san godhuun hin ta'u jedhan. Bakki ta'liimaa ta'liima qabdi bakki zikrii dowriin zikrii dowrii zikrii qabdi yaa. Aya nu yaasi. فإنه الآن Maya. Hoggaa jijjiireen sanoo baaba ijtimaa jamaa Hoggaa tam. Zikrii tokko osoo kararaniiti ajijjiiru tokko. Ajijjiiru. Sunilleen bareedduu miti fi nafsi ishee. Womaan qaban san keessa. Aya namni akkuma fedhetti haa deemu. Zikri. Tanaa fi tanaan zakkarra tanaa fi tanaan zakkarra jaaniituma walii himan malee akkuma fedhetti haa deemu. Zikran jamaa'itti zikran jamaa'iyyii zikran jamaa'iyyii dhiyaatte. Takkallee taskiirri nama yaadachiisu. Aya maal jettan? فإنه فإنه jechuun dhugaadha inni jee. الآن Meetichi sun alaana jechuun ammallee yeroo gartee duba gaa ammaan tanaa kana yeroo biyyee qabrii biyyeen afaan qabriidhaa guuttu kana jee. يسأل Yusaalu jechuun gaafatama jechuudha jebboleessoo gaggeeffamnaan gartee duba gaa warri fatanus gartee duba gaa ammallee dhufan jechuudha. Orma qabriitti cufnaan warri fatanus gartee duba gaatti dhufee jechuu waan bolee boru fatannaatii boru dhufna jedhaniin dhaammatan jechuudha. Boru fatanaatee isaatii qophaa'uun hin jirtu qara'ee fixee mire. Ayya fatanaan ammumatti taate. رواه أبو داود. Daawud jechuun Abuu Daawudii odeesse jechuudha. Sii biyyan beeyne gartee daggala geessanii ni fatanna jedhamee hangam takka rakkoo. Adaabul qabrii kan jambar kanuma tokko. Maal fatanuma san fa'aadha. Maal jettan? رواه أبو داود. Waa Abuu Daawud jechuun Abuu Daawudii odeesse jechuun sananni hadiisaa sahiha jechuudha jebboleessu ayya. وعن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال وسألوا له تثبيتا jechuudha duba gaa استغفروا لأخيكم وسألوا له تثبيتا amriin gaa bakkuma irra jira malee sunnaadha jechuu irratti gartee duba gaa ammallee wanni qajeelchuun jirtu jechuu gartee duba wanni saarifateef amma jechuudha duba gaa ammallee قراءة ما يسمى بالتلقين على الميت meeytaa irratti gartee duba gaa talqiina jedhanii yaa abaluu abaluu akkana jedhanii si gaafatan ati waggaa si gaafatan san akkana ji'ii deebis jechuun qaraayisu jirtaami. Qaraatii mee hoggaa du'ee ifii furuun keessaa baate saniimi hogguu dhukkubsatuu dhukkuba jiruu si jalaa qara'uu ni danda'ame. Ati fayya qabdaayii gartee duba gaa qaraata. Inni fayyaan qabuuti wayii si jalaa jechuu danda'a. Hogguu martalqiinni لا إله إلا الله qoftiinu لا إله إلا الله gartee لقنوا موتاكم لا إله إلا الله qabsiisaa jira. لا إله إلا الله qabsiisuunu dubbii jabdu. Hogguu ruuhin keessa jirtu. Isaa du'ee isaa dhufee mee qabata yaabbolee. Amrii odoo afaan hin cufin amee talqiin irra qaraana jechuun waan bakka hin qabne jechuudha. Bida'aadha jechuudha bida'aa dalagu sun. Haaya. وعن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال إذا دفنتموني Maal jedha? Lakki hin jiru sunis tokkollee. Maa tokkollee hin jiru. Hadiinni yaasin موتى اقرأوا على موتاكم يس kajuu daciifa gaa bakka hin qabu. هاي عمرو بن العاص الرئيسي وديس قال عمرو بن العاص نجيم جee. إذا دفنتموني Amma gartee duuba gaa dhaamsa isaati hoggaani dhaammate إذا دفنتموني ay hoggaan awwaaltan jee. فأقيموا فأقيموا jechuun tattaa'aa jee. حول قبري Qabrii kiyyaa qatattaa'aa. قدر ما تنحر جزور. Qixxee waan gartee duuba gaa gaalli qalamtee ويقسم ويقسم لحمها. ويقسم لحمها jechuun foon siidaa hiraman takka tattaa'aa jee. حتى أستأنس. أستأنس بكم jechuun akkaan isiniin booharuudhaaf jecha kee أستأنس بكم. Akkaan isiniin booharuudhaaf jecha duuba gaa xiqqoo tattaa'aa na biraan horiinaadhaa jee. وأعلم. أعلم jechuun akkaan beekuudhaaf jecha jee. ماذا أراجع به. أراجع به waaniin isaan deebisu. رسل ربي. Ergaa rabbii kiyyaa waaniin isaan deebisu kaan beekuudhaaf jecha dhugaadha. Meeqattee namaddii tattaa'aa jebboleessu mooquma isaati kana ifuma biraa jee. رواه مسلم. وقد سبق بطوله dheerumina isaatiin siif dabre jechuudha. Gaan boodeessu booyee gartee duba akkas booyee gartee duba jidaaratti achi garagalee hoggaa juusan. قال الشافعي قال رحمه الشافعي الله jechuun Shaafiin ni jee jechuudha. Imaamu Nawaawiidha ja'aati Shaafiin ni jee. ويستحب. ويستحب jechuun dhuga قال أصحاب الشافعي odoo jee gaariidha jee. Shaafiin hin jenne jecha kana. Wallee Shaafii ويستحب jechuun sunnaadha godhama jee. أن يقرأ. أن يقرأ qara'amuun sunnaadha godham عنده jechuun ammallee namticha awwaalame biratti jee. شيء من شيء القرآن. من القرآن jechuun wahiin quraana irraa ta'e gartee qara'amuun sunnaadha godhama jee. وإن ختموا ختموا القرآن. القرآن quraana yoo fixan immoo عنده jechuun gartee isa biratti meeytaa san bira tattaa'anii quraana yoo fixani كان حسنا. كله. كله hunda quraanaa yoo fixani كان كان حسنا حسنا. Gaarii silaa taha jee boreessu. لكن هذا القول يجون ليس للشافعي يجون وإنما هو لأصحاب الشافعي والرقم مذهب شافعي رجروت جئ ملي ليس للشافعي يجون شافعين هن جنة جتش شافعي تيمكن شافعين قرآن غرتي دوبا ميتاداف قرؤون حرام جابر وأن ليس للإنسان إلا ما سعى جي قرآن ما قرؤون جرتو جا إمام الشافعي matumaanuu quraana meeytaa qara'uun sawaabni quraana qaraatii quraana meeytaan gayuu jaa inni saniifuu gartee duba gaa وهو قول لأصحاب الشافعي وليس للشافعي شافعي دامت. فقد قال المصنف نفسه جتون إمام النووي نجي إفيفو جتو نفسه متمساتين مجموع كتاب سا مجموع كجأ من خجأ مخيزا نجي واتفق عليه الأصحاب يجون أما اللي قرتي دوبا صحابة الرن ولي قال وقالوا يجون دوبا أما اللي أصحابني صحاب الشافعيان نجان وقالوا يستحب أن يقرأ عنده شيء من القرآن وإن ختموا القرآن كان أفضل جان. وبهذا يتبين دبي خنام بي أن نسبة هذا القول للشافعي فيه نظر ظاهر jechuun jecha Shaafiiti jechuun ilaalcha namayyuu mul'atu qabaa quba qabaadhu jeen boleessu dubbiin kun hin taane. وبخاصة أن مذهبه جتون مذهب إمام الشافعي ده لا يصل إهداء ثوابها إلى الميت ثواب قرآن قرآني ميتا داب إرقون ميتة قوجة كما قرره الحافظ ابن كثير في تفسير القرآن العظيم عند قوله وأن ليس للإنسان إلا ما سعى. وهذا هو الصواب الذي عليه جماهير أهل العلم. akkana jedha obboleessu irra hedduun gartee warra ilmiidhaa kanarra jira jechi jecha asaaba Shaafi'iiti malee ka Shaafi'iitii miti. Mazhabni Imaamu Shaafi'iidha لا يصل ثواب إهداء القرآن إلى الميت جا sawaabni gartee duba gaammallee quraana qaraate هدينا له ثواب القرآن yoo jette jechaa ooltuus ittiin ga'uu jedhan. Ayyee maal jettan amma gaa quraana qabanni qaraaniif hin jirtu jechuudha. الله سبحانه وتعالى أعلم.